አሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ የደሚቱ ቤተሰብ akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii አልሐምዱሊላሂ ረብል ዓለሚን። እንዴት ናችሁልኝ? ሁላችሁንም ሰላም ናችሁ? እኔ በጣም ሰላም ነኝ አልሐምዱሊላህ። Akka nagataatinis abdii isin qaba Rabbirraa inshaallah. Baga nagaa jiraattan isinin jedha. Nageenyi Rabbii gaarreen dhageenyi qaxxaamure bakka jirtan isin haa ga'u isinin jedha. Har'a ደግሞ Roozaa waan baay'ee walitti bifa bareedaa ta'e tokkoon hojjedhee fiduuf dhiyaadhee jira. Wanni isinitti mul'atu kun qullubbii adii, qaaraa, shunkurtii akkuma beekamu kunis filfil baaraddi akkuma jedhamu. Kun immoo malfuuf jedhama. Kunis kaarotiidha. Akkuma beekamu asitti daayisa dara yookiin lukkuuwwan argamerra lahamillee ni ta'a. Kunis maal jedhama? Atara jedhee yaada. Atara akkuma beekamu kana hundayyuu qopheeffadhee jira. Nu faana bu'aa, isa kana hundayyuu akka bifa bareedaa ta'e tokkoon isiniif hojjedha jechuudha. Nu faana bu'aa, na hordofaa isin jedha. Like, share gochuun na jajjabeessaa. እሺ ውዶችዬ ነጭ ሽንኩርtii fi shunkurtiin kun kana fakkaata jechuudha. Ammas dabalataan kaarotii, qaaraa, malfuuf illee hunda isaanii muradhee jira jechuudha. Kanaaf nu faana turaa isinin jedha. Wanna hundaa walumaan argina jechuudha, walumaan argina. ውዶችዬ ammas gara kana dhufee jira. Amma maal nu barbaachisaa? Zayitii sirriitti na barbaachisa waan ta'eef sirriitti godha, bismillah. Kana fakkaata jechuudha. Na faana turaa hanga dhumaatti isinin jedha. Waan hundaa kama walumaan laluudha inshaallah. Nu faana ውዶችዬ ሽንኩርtiin akkuma argitan kun bilchaachuutti jira. Irraan waan nu barbaachisu hundayyuu itti godhannaa jechuudha. Nu faana bu'aadha. እሺ ውዶችዬ akkuma argitan kaarotiin waan jabaatuuf kaarotii duratti galchee jira. Kanaaf ammallee nu faana bu'aa jedha hanga dhumaatti. Like gochuun dagatin, like, share, subscribe warroonni maatii haarawaa taatan nuuf dabalatan nu jajjabeessan faana bu'aa. ውዶችዬ ዲyaa illee akkumatti dhedheeressee muradhee jira. Isa ደግሞ amma itti dabalaa jechuudha. ውዶችዬ itti dabaladhee jira jechuudha. Diyaayin kana fakkaata hundaa. Nama faana bu'aa kan jedha hanga dhumaatti like gochuun dagatinaa nu jajjabeessa. Bifuma kaarotii bifa waan hundaatu dhedheeressee muree jira. Maaliif bifa bareedaa ta'e tokkoon hojjechuu barbaadeeti inshaallah. እና akka jaalattan abdiin qaba. Nyaata garaagaraa yeroo hundaa nyaata bifa tokko yoo dhiyeessan waan hin jaalanneef isaan jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Eehoo ውዶችዬ bilchaachuutu jira. Akkuma argitan bismillah amma karkamitti godhadha. Bismillah. Likki matte jechuudha. Akkatti illee hin baay'anne, itti illee baay'atee jedhee leela kabraa waan hin seenu jiran ta'e bismillah. Amma ደግሞ black pepper itti godhadha. Isii kana baay'ee barbaadu, maaliif akka ta'e hin beekan. Baay'ee jaalatu. Malka bismillah. Walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Like gochuun dagatinaa, yoo isinitti tole inni jajjabeessaa fi maatiin isaanii dabalamaa isiniin jedha. Dhugaa Rabbi baay'ee tokko argaa natti shunkurtiin ni jira, waan hunduu ni jira waan ta'eef በጣም ነው የምጠምሽታ ማለት ነው። እና jajjabeessaa dhabaminaa, yeroo hundaa wanna haaraa waan gara garaa qabannee dhufnee waan beeknurraa waan wal barsiifnu ta'a jechuudha. እሺ ውዶችዬ ammas deebi'ee jira. Kaaraatiin biraallee irdiiwwan sirrii bilchaachuu na barbaachisuu fi isii kan daddafee itti godhe kan biroo ደግሞ isee kana jechuudha. Isinitti mul'ata jedhee yaada. Isii kanaaf bismillah. Kana fakkaatti. Kan biroos maajii jedhama. Maajii illee itti godhanna jechuudha. Bismillah. Likkimatti illee baay'isuu illee xiqqeessinaa wantoota garaagaraa kanneen yeroo baay'ee baay'ee hin fayyadan waan ta'eef itti fayyadamuu jechuudha. እሺ ውዶችዬ ammas dabalataan filfil baaradii fi kaasii goommana itti dabalannaa jechuudha. Kana fakkaataa inni numaan faana bu'aatiin jira bismillah. እና like gochuun dagatinaa, akka isinitti tolus abdiin qaba inshaallah. እና like gochuun jajjabeessaa nu cinaa dhaabadhaatiin jedha. Filfiliin xixiqqoon illee hin hafne, hundumatti godhee jira jechuudha. Kanaaf jajjabeessaa, wanna haaraa waan hin beekne walumarraa barannaa waan ta'eef jechuudha. Ammas kan biroo kan hafe shumburaadha jechuudha. Yeroo hunda isaatu walumaan kan laallu ta'a. Hanga dhumaatti like gochuun, subscribe gochuun nu jajjabeessan faana bu'aa isiniin jedha. ውዶችዬ bilchaachuutti jira. Amma maaltu godhachuu nu barbaachisa? Sooqidda kaawwanni isaa hin qabne mi'aa waan ta'eef sooqidda nu barbaachisa. Amma sooqidda kana itti dabalnee sirraa ittiin baay'isu likki itti godha jechuudha. Ammas kanatti dabala. እና like gochuun, share gochuun, subscribe gochuun jajjabeessaa akka isin turus abdiin qaba. Maashaallah jedha har'a. Like gochuun dagatinaa isiniin jedhee jira hordoftoota kiyyaa. Amma ደግሞ isa dabalataa kana daanfatee maalitti dabalaa? Shumburaa itti dabalaa jechuudha. Shumburaa itti dabalee isinis maliqqoo isii ደግሞ ukkaamsaa sirriitti hammaa bilchaatee jechuudha. Maaliif woo bishaan baay'ee nan barbaachisu, bishaanumaan alatti waan xiqqoo itti dabalee naannoo isii kan itti dabalee ilaalaa jechuudha. Mataa biraa like gochuun, subscribe gochuun nu jajjabeessaa isiniin jedha. Akka guyyaa guyyaan wanna babbareedaa tokko qabadhee isin dhufu yeroo hundaa waan beennu walumaan bira jirraa, waan hin beekne ደግሞ walirraa barannaa jechuudha. Bismillah. ውዶችዬ ammallee maal isa hafee shumburaatu na hafe jechuudha. Ijuma keessanis shumburaallee sirra miicatee jira. Bismillah. Isa kana fakkaata jechuudha. Kana like gochuun, subscribe gochuun jajjabeessaa nu faana baasan jira. Bismillah. Wanni hundi sarraa hafe takka illee hin jiru iyyuu akkasumas walitti abdiin qaban yaada. Like gochuun, subscribe gochuun nu jajjabeessaa isiniin jedha. Akka jaalattanis abdiin qaban inshaallah. Wanni hundi bilchaatee jira. Annaa dhumti isaa kana fakkaataa. Like gochuun jajjabeessaa nu bira dhaabadhaa. Wanna haarawaa yeroo hundumaa qabannee akkasii dhufnu isiniin jedha. Bismillah. Akka jaalattanis abdiin qaba inshaallah. Like gochuun jajjabeessaa. ውዶችዬ bishaanis kana fakkaataa isima kanatti dabaladha jechuudha. Kana walitti dabaluu waan hin barbaanneef amma dhumaatti nu faana baasnuun jedha. Bishaan xiqqootti dabalee jira. Isa kanaan daqiiqaa muraasaaf nukkaamsaa, achi booda ደግሞ irraa baafnaa akka walumaan laallu ta'a. Like gochuun, subscribe gochuun, share gochuun nu jajjabeessaa, nu cinaa bu'aa isiniin jedha. Akka jaalattanis abdiin qaba inshaallah. ውዶችዬ ruuza hojjedhe kaa'ee jira. Innis kana fakkaata jechuudha. Ruuza adiin hojjedhe. Kunis bilchaatee jira. Maashaallah irraa akka jaalattan abdiin qaba. Bismillah. Karaa ol gochuu hin barbaanne jechuudha. Amma ni baasa jechuudha. Akka jaalattan abdiin qaba. Like gochuun jajjabeessaa. ይኸው ውዶችዬ gara isaan fidee jira. Like akka gootanii abdiin qaba. Akka jaalattanis abdii isinirraa qaba. Like gochuun jajjabeessaa isiniin jedha. Wanni jaalatamu tokko jedhee jira guyyaa har'aa kana. Like gochuun jajjabeessaa hanga dhumaatti nu faana bu'aa isiniin jedha. እና innis kana fakkaata. Loomiinis ni jira. Gama tokkoon kazbaraanis ni jira. Akka jaalatan abdiin qaba. Like gochuun, subscribe gochuun jajjabeessaa isiniin jedha. ይኸው ውዶችዬ isa bira wanta inni kuni isuma amma hojjedhe ka'e kana jechuudha. Waxiin gubbaa jira leemii fi kazbara ruuza akkanatti dhiyeessee jira. Inshaallah akka jaalattan abdiin qaba. Like, share, subscribe gochuu maatii nu ta'a. Yeroo hundaa waan akkanaa babbareedoo kana qabadhee akkasinii dhufu abdiin qaba. Nu jajjabeessuun dagatinaa isiniin jedha. Hanga walitti deebinuuf yeroo dheeraa naa qabaadhaa. Yeroo gaarii naa qabaadhaa. Maasalaama nagaa keessanaa jiraadha. Bye.